Ol duudanii barakiinaa bituu barbaadan. Barakiinaa uffata adiitu na jalaa badee jira jettee barakiinaa bituu deemti. Waalaikum salaam jedhee bar. Barakiinaa bituu deemti jechuudha. Barakiinaa bituu deemti, ola seentee amma kun kan lafaa qulqulleessanii jettee gaafatte. Barakiinaa fuute. Bakka meeshaa diitoolii homaa gurguran kana keessa barakiinaa ka alwaanidha. Alwaan hin beektanii miti? Cloroxii ka uffata akkanaa kana faa naqantu jira. Uffata diimaa faa naqantu jira. Clorox alwaanii san ol fuute, kun ka lafaan qulqulleessanii jettee gaafatte. Laa, ka lafaan qulqulleessanii miti, ka uffataati jedheen namichi. Ani ka uffata adii miican barbaadaa jette. Namichi maal godhee, uffata adiifillee gurraachaafillee ka ol fuute kun hin ta'a jedhee. Isiin uffata adiidhaan ka miican barbaaddi. An ka jedhu, dubartii taatee biyyaa baatee barakiinaa uffata adiidhaan miicanii kan tan beeknetuyyuu commentii banatti, TikTokii fa banatee nama arrabsa. Wallaahi, namni gabbaatee yeroo gadi baateetiin olii gannaa wanna jettee jettu homa baay'ee Rabbi si agarsiisa, wallaahi billaahi. Barakiinaa uffata adii miican wallaalte bitu. Garuu jechuudha, yoo tana commentii haadha faata jala mudiirri isiidha. Commentii barreessitee na arrabsuu jalatti mudiirri isii. Maasha Allah. Haaraba Allah. Haaraba Allah በፈጠራችሁ በፈጠራችሁ ፋጦችዬ ቅመሞችዬ ወይ ማመደ ማመዶollee taata. Abbama feete ta'i. Hanga nama arrabsuudhaaf timeii kennitu. Hanga nama kuffisuuf timeii kennitu. Hanga nama rakkisuuf timeii kennitu. Hanga nama irratti hamtuu yaaduuf timeii kennitu. Hanga ilma namaa cabsuudhaaf timeii kennitu. Hanga karaa irratti mismaarii dhaabdeetiin akka ilmi namaa irra ejjateetiin lutti isaa jalaa miidhamuuf rakkattu. Sammuu ilma namaa miidhuuf rakkattu. Ilma namaatii hammeenya yaaddu. Ilma namaatii du'a yaaddu. Ilma namaatii gadda yaaddu. Ilma namaatii hamtuu yaaddu. Googleii keessa seenii argite, silkii kan kee YouTubeii keessa seenii search godhi ilaali. YouTubeii keessa seeniiti. Gara naaf karaa naqattamee jirtu, silkii kan kee YouTubeii keessa seenii search godhiiti waan barbaaddu san. Argite, waan barbaaddu san. Amma dubartii manatti biizaa dalaguu hin beeknetu jira. Dubartii taatee gatteettee fincaantee ta biizaa dalaguu hin beekne jira. Dubartii taatee gatteettee fincaantee ta ruuza affeeluu hin beeknetu jira. Dubartii taatee gatteettee fincaantee ta marqa akka itti marqan hin beeknetu jira. Dubartii taatee gatteettee fincaantee ta shiroo akkamitti akka hojjetan hin beeknetu jira. Hanga jechuudha dhiirumatti bichaa heerumuudhaaf, dhiiruma bichaa janaajjanuudhaaf, dhiiruma bichaa soquudhaaf rarraatanii, የኔ ቆንጆ, YouTubeii keessa seeniiti change your mind. Argite, YouTubeii keessa seeniiti search godhi ilaali. Biriyaanii akkamitti affeelan, kabsaa akkamitti affeelan, machibuuza akkamitti affeelan, magruuba akkamitti affeelan, YouTubeii keessa seeni ilaali. Yeroo ammaa homa kamiinuu barachuudhaaf dirqama namarraa laaluus hin barbaachisu, dirqama namni sitti mul'isuu hin barbaachisu. YouTubeii keessa seentee search yoo goote, wanni hunduu lafa jira. YouTubeii keessa seentee gaafa search goote, akkamitti qoqorii godhan, doora waxii akkamitti hojjetan, waan barbaadde achi keessa seentee barreessitee ol sii baya. Indoom Oromiffaanuu yoo barreessitee ol sii baya akka barbaadetti jechuudha. Argitee, Oromiffumaanuu yoo barreessite ol sii baya. Hanga haadha faaxee arrabsuudhaaf, dullummaa haadha faaxee himuudhaaf, durriyyummaa haadha faaxee himuudhaaf, shaarmuxinnatii kiyya himuudhaaf, commentii naa barreessuudhaaf. Ana TikTokii kanarraa laal, akka nama alaabaa gubbaa buusetti ana TikTokii kanarraa na buusuudhaaf halkanii guyyaa hanga laffaatanii, hanga halkanii guyyaa rakkattanii, የኔ ቆንጆ፣ የኔ ምስኪን፣ የኔ ቲማቲም, akkasitti baradhu deemi. Ammas jechuudha, timeii keessan jechuudha, dhiiruma abbaa manaa keessan soquu, abbaa manaa keessan maal janaajjan, eessaan bahe, kaaffee eenyu dhaqe, maal godhe, eessaan bahe, argite, ati argitee gammadaa, eessa akka inni oole argite, eenyuun akka waliin inni oole argite, silkii isaa passwordii akka meeqaan akka banamu beekta, barnaa silkii na jalaan kaasu, mee beenaa na geessi. Dambanyaa shufeeraa baafatti abbaa manaa bakka inni jiru barbaaduudhaaf. Dambanyaa shufeeraa. Wallahi barna ajaa'ibdani, barna ajaa'ibdani, በቃ በጣም የሚገርም ነገር ነው። Dambanyaa shufeeraa barbaadde abbaa manaa isii hoteela inni oolu barbaaduudhaaf. Dambanyaa shufeeraa baafatte abbaa manaa isiidha inni chiikii akkamii akka inni qabu laaluudhaaf. Hiriyyaa barbar baafatti deemte. Obboleettii tiyya, laal, dhiirri jechuudha. Godhu kiristaana ta'a, fedhu musliima ta'a, fedhu dhika fedhe haa ta'u. Dhiirri gaafa Rabbiin fiqirii ilaala meetti godheetiin jedhe, waa balbaluma namaa tana dhadhayuu Rabbiin gaafa suusiitti godhe inuma dhadhaya. Inshaallah, ati maal eeddaa miti, jarasii osoo fiddee meeshaa isaarra hiiteeti, dhiirri gaafa waa shaqqaluun aadaati taate inuma shaqqala. Ati maal godhuu coggaarraa kan kee akka si gubatee, maadaatiin akka fuula kan kee si gubee rakkattuun na ajaa'ibaa bara. Walla maaf rakkattan? Obboleetti tiyya, sadiin ofii surree keessatti ol guurateetiin deemeetiin kutee miti, haa kutu, itti dhiisi. Ol garagalii mana gara mana kan kee keessa. Shaaworii kan kee galiiti, rifeensa kan kee filadhuuti, mataa kan kee laal laxas godhiiti, zayitiitti dibadhuuti, mataa kan kee ashagadhuuti, waan nyaata bareedduu tana godhadhuuti qabnu. Gaafa heerumeen ammoo akkamitti akka dhiiraa waliin jiraadhu ni argitan. Wallaahi ni heeruma, Rabbiin godhee itti na haa ga'u, isinillee haa jiraachisu, Rabbiin nallee haa jiraachisu, ni argitan akka itti jiraadhu abbaa manaa kiyyaa waliin. Wallaahi abbaa manaa kiyyaa waliin akka itti jiraadhu ni argitan. Yoo Rabbi isaa laaffisee, yoo Rabbi isaa laaffiseetiin natti as garagalee na ammatee rafe, aamiin, welcome bareedaa kiyya. Yoo achi garagalee lafes lamin hin jedhu. Hirribattiiti yalaal ah. Uff. Taganama ka'ee shaaworii galuu hin qabne tan. Taganama ka'ee laazim dirqama osoo rifeensa kiyya hin miicanne shaaworii dirqama. Gaafa dhiira tokko waliin bulte dirqama ganama lafaa kaatee shaaworii galtuu qabda, ilkaan sawwaa kachuu qabda, rifeensa mataa keetii miicachuu qabda, qaama kan kee hunda dirqama udu'achuu qabda. Way akkasiin kaatee fiiddee kushiinaan seentu, fuula bichaa gadi qattee ilkaan bichaa borroshattee jechuudha. Dirqama duraan dursitee shaaworii seentaa jechuudha. Dhagite? Ka ganama ka'ee shaaworii seenuu hin qabne, ka cinqaa kana hunda hin qabne, laal gizee inni girgiddatti achi garagalee rafesaa. Gaafa inni as garagales aamiin. Cinqii wanni jedhamtu na bira hin jirtu. Cinqii wanni jedhamtu. Cinqii wanni jedhamtu na bira hin jirtu. Yoo shiroon mana keessa jiraate, shiroo manni mana keessa jiru san baxaabaxee itti kenna. Haa dhugu. Yoo foon jiraate, foonuma sana hojjedhee itti kenna. Yoo timaatimiin jiraate, timaatimii mana keessa homa jiru mana keessa jiru san walitti daddabalee horii godhee fuudhee itti kenna. Malee jechuudha. Shiroo achi ol keettee osoo shunkurtiidhaa fi timaatimiin mana keessa jirtu foon hin bittuudhaaf bituudhaaf maa bituu dhabdeedhaa fi namicha abbaa manaa kiyyaa walitti hin bu'an. Gaafa isa nyaanni sasaca'ee gaafii naa dhiyeesse, osoo hin lolin, osoo of hin daddarbin, osoo of hin lolin, yaa bareedaa kiyya, bar mana keessaa waan qabnu. Wallaahi bari dhiira ni elmattanii, dhiirri garaa laafaa yoo isiniin jedhu shamarran tenne gogaa gootan malee isiniin galu. Isiniin galu shamarran. Yaa bareedaa kiyya, yaa qimamii koo. Bar mana keessa shiroo malee uummata akka hin qabnu, shiroon garaa nu gubee bar. Misira malee uummata kan qabnu bar, misirri garaa nu gubee. Walla mana keessa waan takka hin qabnu bar. Boqonnaan qabdu ati qoy. Kamandaal bakka oolu hin beekne kana jechuudha. Akka waan inni hojii mootummaa oolu kana. Elmachuu barbaaddan taanaan jechuudha. Argitee itti laslasitti jettanii jechuudha. Amma mee dhiira tokko tokko gizee argitanii, dhiira tokko tokko yeroo argitanii maal godha isinitti fakkaate? Gaafa jalqaba si baratu, hanga si keessa seenutti, hanga onnee ta'e gaxa seenutti, waan barbaadde osoo jetteeni, homa barbaadde osoo ati jetteeni, homa takka itti hin fakkaatu. Homa tokko jechuudha. Homa tokko waan barbaadde osoo ati jetteeni. Dimnaatiin kun ija na balleessi. Lafti hundi akkamiin natti dukkanoofti. Homa barbaaddan osoo jettaniitiin homaatti hin fakkaatu. Nyaarri keetii miti ka eenyu tireemaa kan keessirraa fuudhee. Bareen namoonni tokko tokko wallaahi billahi na ajaa'ibdan. Homa tiktokiin kennaa namaa kennutti illee aman hinaaftan nyaarri keetii miti. Maa kan keessirraa ciree ofirra godhee michi. Nyaarri keetii miti. Ka'ee nuti kan keeti moo ka adda addaa ta'eetiiti nyaarri. Nyaarri keetii miti jedhama. Kan keetii. Kanaaf deem Hayaat Mustafaa maali safuun waa'ee safuu maal haasayaa jira. Ta abbaa manaa ofiitiin waliin siree kortee kaatee safuudha jettu maratuyyuu jala kana jiraaba. Safuu. Ka safuu ta'e maal godhu baate qe'ee warra keessaniiti. Mi'a wannummaani qe'ee faazarii keetiiti baate maanne. Mi'a eega safuu ta'e maal godhu baate qe'ee faazarii keetiiti. Safuudha ee sirriidha. Maaf baate? Maaf dhufte qe'ee warra keessaniiti? Dinnichaa soquudha moo? Mee na hime.